الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه أئمة الهدى، أما بعد. إخواني في الله، daawwattoota akkasumatti hordoftoota keenya، insha Allahu ta'ala warreen gartee gara miidiyaa Gaaddisa Islaamaa nu daawwattan, insha Allah arraan tanallee sagantaa gartee hiibboo bareedduu insha Allah oofaa jirru isiniif dabaluudhaaf dhufe. Insha Allah hiibboo gartee ajaa'ibaa ta gartee irraa barattan, ta isin bohaarsitu, insha Allahu ta'ala arrallee qabadhee dhiyaadhe. Insha Allah sagantaa teenyatti dabruun duratti YouTube keenya subscribe godhu, akkasumatti sagantaa teenyallee share godhu, like godhu hin dagatinaa isiniin jenna. Insha Allah arraan tanallee gartee insha Allah hiibboo haya: fannisan fannoo hin qabdu, teessisan teessoo hin qabdu, maali? Fannisan fannoo hin qabdu, teessisan teessoo hin qabdu, maali isiin? Yoo fanniste waan itti fannistu hin qabdu, yoo teessiste taa'uu hin dandeessu. Maali mee? Insha Allah yoo gartee killeedha jettan harkattan. Fannisan fannoo hin qabdu, teessisan teessoo hin qabdu, namni gartee killeedha jee harkattan. Haya, hibboo teenya talammadaatti achi dabarra. Talammadaa: funyaan qabdi, funyaan qabdi, furrii hin baafattu. Funyaan qabdi, furrii hin baafattu, maali? Insha Allah yaalii godha. Tanallee gartee akka harkattan abdiin qaba. Insha Allah laaftudha. Funyaan qabdi, furrii hin baafattu, eenyuttu yaala? Okay. Namni gartee baaqelaadha jettan harkattan. Baaqelaan funyaan ni qaba immoo furri hin baafatu jechuudha. Maasha Allah. Akka irraa gartee itti boharaa jirtan abdiin qaba. Tasadaffaadha. Ta ajaa'ibaati. Hoolaan gurraachi abbaan koo naaf qale dhiiga hin qabu. Hoolaan gurraachi abbaan koo naaf qale dhiiga hin qabu. Maali? Hoolaan gurraachi abbaan koo naaf qale dhiiga hin qabu yaa. Aya, insha Allah tanallee akka deebistan abdii qabna. Yaalame insha Allah, waan sammuu isin banu, waan isin bashannansiisu waan ta'eef. Hoolaan gurraachi abbaan koo naa qale dhiiga hin qabu. Haya, warri gartee mixiidha jettan harkattan. Mixiin dhiiga ni qabdi? Hin qabdu. Haya, gaafii hiibboo afuraffaadha. Mana hin qabdu. Mana hin qabdu, nyaata hin dhabdu. Mana hin qabdu, nyaata hin dhabdu. Maali isiin? Eenyutti yaalame? Hayya, yaala. Okay. Warri gartee tafkiidha jettan harkattan. Tafkiin mana wayii qabdi? Hin qabdu. Walaakin ammoo dhiiga xuuxxi. Mana namaa, mana namayyuu, ka taajiraa seenti, ka miskiinaa seenti, ha, ka dhabaa seenti, ka mootii seenti. Seentee dhiiga san xuuxuu isii hin dhabdu jechuudha. Maasha Allah. Gaaya gara hibboo teenya ta shanaffaadha. Akka bashannanaa jirtan abdii qabna. Gara hibboo teenya ta shanaffaadha achi dabarra. Ta shanaffaadha maal jetti isiniif fakkaatti? Bifaan gurraattii, amalaan giiftii. Bifaan gurraattii, amalaan giiftii. Dubartoota keenya hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana isin haa godhu. Warra gartee bifni keessan gurraachomus keessi keessan adii, amala gaarii qabu jechuudha. Bifaan gurraattii, amalaan giiftii. Maasha Allah. Tana dubartoonni keenya akka deebisan abdiin qaba. Bifti isiidha gurraattidha yoo laalan, walaakin amalli isiidha giiftidha. Yaa, maali mee tun? Yaala, baarakallahu fiikum. Okay. Warri gartee eelee jettan, eelee jettan harkattan. Eelee gartee biddeen irra buusan tana laalame gurraachiidha. Laakiin ammoo gartee maasha Allah biddeena bareedaa san nu kenniti. Jazaakumullahu khairan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra gartee hibboo biraatti illee kheyriidhaan sagantaalee adda addaatiin walitti deebi'u Rabbiin haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.